Taappeellaa guddaa dalageetiin maqaa maakiitiin turooltummaa boru hiraa oolaati ati taappeellaa sana ergi. Taappeellaa maqaa maakiitiin anaa dalisiis ni erga asirraa makiinaa gad deemtutti yoo maallaqa feetanis maallaqan erga. Taampeellaa maal jedhu Suuraa Gaarii takka dalagime. Dhaabbata gargaarsa maakii maqaa maakiitiin. Dalagime zamaan. Ha? Mee godhi godhi mee suman laala. Ammoo Ee ati. siif moo? Eechu. Nan beektu jechuun maakii anaa kana wallahi. Awwaan Namoonni dhagay nama amma adaamaa jiru dawwaluu haganama sirraa fuudhee fidu za'a afuritti as dhufu. Qoy qoy. Namni rafee harka keetti qaxxaran bulu. Laala sababa gisee jedhu daraa Sababa duraatti ishiin boo sababa ishiin footoo ishii maakiin keessaa natti ergiti ganaa footoo yoo natti ergiti ana ka piriinti goos ana ka tolchi. Ani footoo isiniin qaba mana maxxansa biyyaaf yaada asitti qadir bira godhee yoo fedhe. Zamano Ha? zamano Akkana darartuun dulloome. Wala. laal kunoo taraa boru ummaa taraa maqaa maakiitiin gargaara. Guduunfattee jabeeffattee. Mee umma maaliif bitan? Waanuma nyaadhu ni bitan. Hawa nyaattu malee isaan qabdu. Haya ummaan tun ciro maqaa keetiin ni gargaara. Bakka maashaallah waan bareedaa ni jira. Waan dandeenyu Mutarraa An taappellaa maakiitiin naa daleessa. haala wasaa. Asitti naa dalagaa dhiisi booti ati Eh. za'a kam Bakka yaa dalaganii maallaqa ergu amma ergu hin Lakkini dandeenyu. kun maallaqa xiqqaa nutu manni dalagaa. maxxansa asuu ni jira naa dalage. Kun maallaqa Qarshii meeqa? Raga shoo 12,000 qofa. 12,000 miti qarshii walumaa galaa footoo irra keessee barreeffamatti gootee maakii maqaa isii barreessitee dhaabbata barreessitee footoo irra jiru 12,000. 3,000 walumaa galattu. Samaa isii nu jaata hojii Qarshii 3,000 qofa moo? Jimaa Miciyyoon suurarra jirtu gabaabduudhaa ijaan gaa irraa bu'is bu'u Aboo qaalicha kana wallaahi tola ooltummaa keen ka'e kanaa waan fedhu jireenya irraa dhiisi zamaanu. Bayaan harargee foloo godhan miyyoon footorra jirtu gabaabdu irraa bu'anii. Ati inni ka footoo nama dhedheeraa baana maaki. Manni maxxansaa as jala jirtan barreessaa mee qarshii meeqoo? Zamaanu. Maakiin meeqa dhibaa? 2,500. Ilaal namarraa gati riftanii isa 8,000 inni jeesanuu himna. Footoon isii 800 hedduu hedduu dheertuu miti mi? 2,500. 800. Footoo keessatti dhaabbinaan dalagsiisan isin. Harannaa taatanii jirtan. Baanaara baanaarri meetiraan dalagama. Meetira kamsaa uleen meetir aandi meetir akkasii dalagama. Okay. Egaa guddaa dalagamaa barbaannarra. Rakkoon hin jiru gudduma sana irra na kaamaan rakkoo qaba. Way isii way masgiida akka jennaan taapeellaa xiqquma goonaar. Way. Ajaa'iba qabdan. Masgiida gootee turu. Mitiyyoo bar masgiiduma guddaa piroojeektii guddaa taapeellaa godhu yaatanii xiqqoo malee. Piroojaktii jabartii piroojaktii. Nurraa osuma maal haasa'e maal beeytaame sadii dhaabbee afaan walitti qabii taa'e. Gizee gubbaa gad seenan akka footoo abiyyitti maakii halaala harkan guddoo. Maakiin jijjiiroo keessa gaddahamuu qabdi. Ammaayis akka footoo akka amma dura wanni isanii. Waanidha. Akkam amma dura maaltu jira? Maal jette? Amma dura maaltu jira jira? So Daandii daandii ati karaa jiraatii fi gubbaa jiru san daandii Usmaayyoo ulfaan jijjiiramee jira. As quba qabdaame? Daandii Usmaayyoo Muusaa. Daandii Usmaayyoo san gubbaadha maakii baanaara guddaa taalaalaa mul'attu goona. Daandii maakii bar asiin qaxxitaa godhu yaanaa karaa ganda beenyaan barkattetti ol ba'uu deemu. Ganda nama- Piroojeektii. Karaa ganda abbaa qorraa saniin godina. Piroojeektii Ganda abbaa qorraa goonaan ganama ija hin qabdu maakiin keessaa guuran funyaan keessaa guuran ni dhoosan. Ijii miti. Wallaahi waan takka hin fidan. Wallahi waa takka hin godhan. Achi asi dhorkita. Micoon biifu sirna bar sirna. Sirna miilaan deemu sun. Biyya ifiifuu biyya takka. Makush Maakush injiiniin ibsaa qofa jaani. Gurbaa kana injiin maakii ibsaa dura as jeen guyya tokkoon. jenne dhiisa. Akkasatti jaamin. Maali Dumaashi. Maakush Qarshii meeqa baaftee maakeetii bittaa makiinaa sanii? maal jechuun maakush maakush. Ishii fincaan tura gee mucaan kun. Maal jette? Niin jaan gaafa maal sina kasaati zamaanoo nama hundatti naaf taasa. Kabaji miyyoon tumaa hidhati. Miciyyoon obboleettiiti jaa maal isa wayate. Maakii tan qaree maali makushii abbaa manaa si kabajamaa jaani. Eega. Ani hin jedhu makushiyoon siin jira rakkoo qaba. Nuti obboleettee nyaame. Maakii abbaadhaan maakii Oromoo yaama. Egaa Dumaa ishii jiin. Dubartii yaama. dumaashi. Laal amma kana Wanni ishii itti na gammachiiftu. Nama dhadhamaa jalaan dubbattu. Maal jetti istiidiyoo? Makush Labbeek. akkam Kun akka nagateeti. siyaamaa olaa fintaa keetan. Nagaa wal alhamdulillah akkam nagaadha. Asaanti. Nagaa waan jette hunda ni goona. Zammaanoo hin dhagahin zammaanoo baatii seenee amma goobanaa itti sharafa mataan ta'e. Munira jammaa kiyyarra isa facaafte. Ani jammaa takka isa. Iniin itti liqimsi yoo ati namni dhugasisaa. Maal? Maal Maalittiin liqimsa? Mataa mataa sanii itti feerboo amma goobana. Aboo se ati kan mataan si dhangaggaa'e. Kan mataan dubucoo qurxaa kiyyaan geenye. Mata xiqqoo. Mataan kanatti ati maalirraa waa liqimsa silaayis? No miti hawaasni siif hubataara kiniin Mata dubuchi. Tun maal godhate? Ay maal warra misoon geessu jiran. Maashina sana Kana mata xiqqaa kana kan mataan dhangaggaa'e. Fidi maashina sana. Okay, barteessa. Ay maraataa kan barbaannoo zammaanoo nu sassaaba. Wallahi Aboo usii ta'i. warra Kan mataan alaaye. Arra ijoollee safara ganda maakii nama 11 irraa mataa cire. Warra mataa dhukkuba kana irra taa'u. As qabi Maasha Allah. as qabi. Rolaan. Tolooltummaan nama ifirratti hin taatu maaltu jira? Kuturri meeqaaniin sirraa jira? Kutiri qabdii daatunis. Wanni kutirii hin qabne hin jiru. Si qofa wanni kutirii fi hin beekne. Kanneen dhiiraa ciru guyyaa ani irra deeme dubartii irraa hin ciran hanja kanneen dhiiraa ciru jiru. Dubartii irraa yoomiin jee yoomsaa fi mijiyyoon taan irraa cire. Maraataa adda dhiiftee maraataa dubartii barbaadaa turreeti. Duuba ishii irraa cirree fi uranni amma garuu kaa irra baa cirree. Wallaahi. Uranni Akkasi jirra jaa. Studio. Bayyuu follow godhaan gaa bayyuu follow na godhaan please. Maaliif na yaamte? Daraa kana. Bayaan follow godhaan bayaan hargee. Baanis wantoota follow godhaa wanni. Follow godhaan. Baanis Akkan baanis xayyaarri isa malee hin deemu. akkan. Baani kan hin beektu isa. Obbo Faamii kana waan Yes. namaaf barbaadan bilbila isaa. Akkasii amma waa'ee taappeella irratti deebi'a. Taappellaa Makkuu wanni footoo Maakuu- diimtuu goonamoo. maakii jiboo. Soo akkaan fadhitti Jaam. jaa. Boo isin gurguddoo tana dhiisi. Qilleensi Maal nuun godhaa jira? Rakkoon hin jiru kanuma sitti tole. Rakkoon hin jiru. Sii taftu faa irra kaan amma. Suuraa ta uffata gurraachaa goonamoo diimtuudha moo adii? Qabsoo dhiiftee uffata gurraacha qabdu. Qabsoo fixxee jirti. Maakii dhumtee qabsoo? Isin fixxanii Umurri guulamni nuti paarlaamaa keessa jirra bilisoomne. Misooma. Yaa hin beekne nutis Oromoo guutuun ani hin beeku. Ta Oromoo tiris Oromoo Kaluma akkatti jettan hojii. Maatiin duuba bakka rakkoo uummanni qabutti rakkoo uummataa dubbatti malee turanis wayii nama siyaasaati. Rakkoo uummataa namni dubbatu toltummaan hojii dalaguudha. Kaan uummanni Oromoo dalagatu jira. Dalaguuf deemte kaa barurraa. Ishee isaa deemti ijoolleen tun. Sicceen addaadha. Akkasumaami. Hamicoota tana maal gaafattan dhiisa hamicoota tana cinqinaati micoon tun miskiina. Qoy gaaffiin keessan naan galle bar. Meetira 2 goona moo takkaa cina goona suuraa ta'e. Akka barbaaddan godhaa. Dura ishiin hagam ishee meetira takkaa cina goone jaa. Isiin meetira 2 fi rubu haa. Wallaahi. Shiita isiin waan takkaa shiita tokko shiita. Eessa ciroo keessatti kan nama maxxaranii suuraa mana suuraa namaaf godhan. Ani Maqaa beeku ciroo duuba barreessinaa banante. please. Jirtaniir. Ay, ciroo gola ciroo guddaa moo akka balleessu. Ay. Hedduu balleessaa jiru. Gaafatanii godhan kana. Ay, waan inni barbaadu. Hundaafuu. Suuraan nama Meetira 2 qaba, meetira 3 qaba, meetira 4 qaba, guddaa qaba. Meetira baana malee suuraa. Wayaa wadditiin isaa ijoolleen. Ijoollee wayaa wadditu. Huccuu isin hodhine, huccuu isin hodhine. Thank you wallahi. Leenci guyyaa dhaloota keessa nama jira. Huh? Keessaa uffatan keessaa. Leenci guyyaa dhaloota keessa nama jira. Akka godhan beeka. Ni jiree Eegi akkam beeloo hin leenci. Itti guuraa jira. Dura haa qabaasisi. Maal boo. Hara Kanaa jira. Poolisii itti guuraa Gaara jira. galee qabu dura. Zamanoo raaftee naani rahaan godhu jira raawusaa jira rahaan godhu jira. Wallahi. Rahan godhaa jira. Guyyaa sun biraa nutti ukkanaa. Warri firii maal jedhu si mee abdii kan baanasa abdii galchi galchi kan hin jennu. Feek akkaawunti daabar. Haay. Samaalti isaanii beene feekaa fi dhugaa maaliif beene nama adda. Nama adda wallaallee baran. Anillee barga akkaawuntii sana qarshii 75 dabarsee jira akkaawuntii sana irratti. Eenyututti? Postiin hin goone malee. Eenyu? Wallisaa Ibroo tokko dabarsee jira. Mee. Qarshii 75. Wallahi. Waan ajaa'iba natti ofeessa maakiin guyyaa tokko keessatti roobni didee du'aa godhu jirraa beekte yoo rabbi jee jimmatan roobaa siriidhaa maal naa kan midaate Dinnichaa. waan feeteen si kannaan jedhu dinnichaa kuntaal lamaan jee kakadhe asrii san numa roobe jeetumaan itti aanniin guuddeef garuu Dinnichaa dinnichaa sani sirraa bitee boru toltummaa hir'uu namaaf. Isii naa itti waa ture. Sirraa hin bitu. Eegoo wallahi jettee mi? Jee kakadhee jemmas. Bakka boruu. Maaki. Wallahi appreciating for you sirraa hin cabe guyya sana. Maal Asi yaa. Maal isiin xonqaayidha isiin xonqaayidha. Xonqaayummaa osoo hin ta'in isuma dhugaan dhuguma rabbii dhufee na gaafate. Ani jechuun dandeetuma rabbiitiin kadhadheetuman du'aayii san Harargee roobni roobutu hin jiru jennaan du'aayii kadhadhee. Kan booda roobe jechuu dhufee keessaan Wallaahi Haile Sillaasee maal jette? Aboo qoosaa hin jiru. Walirraa qabani mee? Aboo qoosaa hin jiru. Wallahi dhugaadha. Haile Sillaasee Harargee ati deeyinaan ati du'aayii goonaan san booda Harargee roobni roobe. Maal jaltee yoo dhugaadha. Maakii Aboo an callisee ani isin raawuu deemee bakka isin waliin waluun ta'u bar duraanuu maal godhaan as keessa taasisan. Bar maakii si kijiba istiidiyoon guyyaa sana roobni roobne. Awwa roobe. Roobni Ariyaa biyyoo Ishiin as immoo san safariniif deemte amma ishii duuba maaliin jedha. An Harargeef du'aayii goonaan roobni inuma Haile Sillaasee teenya Harargee. Isin Akka dhugoomsaa. Sillaaseen gaafa Jamaayikaa dhaqu roobetti ati du'aayii teenya. Goota kaa baga goota kaa roobe maa ittiin haaftan. Rooba qabaati areeda. Rooba kaabiyyi sana. Roobee roobee jira. Durri qoosu. Du'aayisii qallaa kanaa hunda keenyee tamaakidha. Si silaasii godda'amaa kana siitu roobsa. Isa Israa'el si beelaan qalatee roobni rooba Israa'el. Eega sila qaama isaa kana yaa rabbi nan garti yoo jeewnuma rooba amma. Boo dhugaan roobe wallahi guyyaa san dawwalee hundaan horofa agarsiise. Bakka makiinatti du'aa hin guutu anaamati. Makiinatti du'aa hin guutu. Dawwalee hundaan horofa agarsiisee jira. Roobiyyoota. Mana jira. Wallah. Mana ijaaruuf deemta. Lahaan guuru. Lafaan guurra. Maakiin bar nama jabaa nuti qabnu nama ismaartiidha wallahi. Ee wallahi. Ol deebisi maakii. Maal irraa fete? Jaartii namaati mucaa kabajaan ta'e. Way. Walaa ol deebisi makiin obboleettii teenya kabajamtuudha. Ol deebisi. Eessatti ol deebisna baa? Hay. Kun namarratti utaalaa akka korophiisatti. Maakiin nu jalaa sanduuqa obsaa taate. Sanduuqa obsaa deebitu. Sanduuqa obsaa. Maa? Sanduuqa obsaa. Sanduuqa keenya. Mucaa fuggisoo. Sanduuqa obsaa jettee. Maali badanii kana dhaggeeffattee? Yoo. Sirbi dhootu nabi. Kun sirban dhaggeeffatu darasaadha. Darasaan tapha beeyisa Komantii jalatti. darasaan tapha.